جوار محمد فقادي تسمى مالدام قلتم من دامني الممخيت تتنقر قلاني بلد سنسوني وما تخنامتي هواي قلان بويسو في قلتم من بلدسو سنندن دامني قلاني ني بلده قلتم من ني دمت وكديو برين قلب ورساني رنغا برباتام كنا جواري خينا غاي كونين فداتام قلتم من بلدسنا قلان بويسو لوجان قلاني ورمي بوتو ولينجي كنابي سنندلا بخنا ما يسانو ني بيغا amma booda mootummaan sunii fi biitii sun humna lola ittiin fufuu hin qabu. Kanaaf falli jiru gara araaraatti dhufuudha. Maal jedhee Fiqaaduu Tasammaa qurxummii balleessuu fi galaanicha gogsuudhaa jedhee walgahii gubbaatti taase. Oromoodhuma uummatichatu waboodhadhaniitu yaadu barisan. Galaana gogsuu qabna jedhe. Qurxummii lama sadii qabuudhaaf jechuudha. Yookaan qurxummii muraasa qabuudhaaf galaanatu gogsu. Oromootu bada. Afaaniin nutti maniitu bara hojiirra oolchuu bara. Nun deeggartan taanaan hin nyaattan isinis jedha Abiyyi bara. Abiyyi jechuun bara mootummaa ta'uu hin danda'u Abiyyi bara. Abiyyi mataa mootummaa ittiin ta'uu hin qabu. Diiguu malee ijaaruu hin danda'u Abiyyi. Mee waan Abiyyi ijaare hawaasa inni ijaare natti himaa. Diiguu irratti tokkoffaa. Oromoo nan deeggartan taanaan isinan cabsa jedha. Oromoo hin ta'iinaa nama jedhu akkamitti deeggarta? Oromoo taa'ee tanan si deeggara wante bar hin ta'u Oromoo taatee nan deeggartu dammaramii siin jedhama. Maalitti dammarama? Bilisiginnaa fudhuutii meeshaa ta'ii. Dubbiin jiru tokkoffaan Oromoo fi Oromummaa cabsuuf jecha manaa bayame. Namoonni immoo Oromoof Oromummaan hin cabu jedhanii immoo dinan immoo laga galan. Waraana bilisummaa Oromoo ta'an. Lafa waraanni bilisummaa Oromoo irra socho'u hundatti Oromootti ibiddatu qabsiisa. Horrootti waan ta'e agarreerra gaa kunno. Dhiiga ilmaan Oromoo dhangalaasu, Oromoo salphisu, duratti Oromoo gudeedu, intala abbaa dura gudeedaa jiran. Abiyyi dhaabateeti Oromoo akka hoggaa kuma isiin hin kaanettiin cabsaa jedhe. Akkami cabsa? Akkaataatti cabsu hunda lafa kaatee jechuudha. Amma ati naannootti Oromoo yaada Oromoo kana irraa fuuta. Inni kana keessa yoo waasi godhe Oromoo hoggaa kuma tokkoomi hoggaa kuma sadii cabdi jechuudha. Hoggana Oromoo ajjeesuudhaan Oromoof duuba deebisuu hin danda'amu. Gufachiisuu ni danda'amu. Hacaaluu ajjeesuudhaan hedduu nu waddisiisan qalbii nu cabsan Oromoo galuuf duuba deebisu. Aanaa zoon ajjeesan kan mana daranii nuti gabbaa'e malee kanarra laafaatti nuti. Kanaaf sodaatinaa kana abaluu yoo ajjeesan qabsoo nu duuba deebisan nu gufachiisan. Garuu daran finiinsaa deeman. Kanaafuu dhaloota nu boodaan nu sodaati soban barsiisa.